Amma asirratti kan na hubachuu qabdu, mucattii hamma duute fi intala hadaadaa siititii fi biirittiin gooddanyaadha. Sila gooddanyaa taateef, sila biiroo ishii taatee fi mucaa fira kootii hojii naa galchi jettee mana hojiitii baaftee mana kana galchite jechuudha. Ganni. Ganni ishee fiddeen gaafattu Obsaa mee, yeroo takka sakandii takka. Mucaan amma hojii fixeen galgala isaa Obsaa mee, yeroo takka, sakandii takka, yeroo takka warra uummata jalaa kanaafin waa ibsaaf. Obboleeyyan kiyya, Ganni, obsi, obsi. Emoji boo'ichaa yookaan Gannii mana cufii bahi. An laal, yoo Ganniidhaaf yaaddan, yoo miciyoo duute san haqa haa bahu jettan, tap tap copy link godha. Ganni irratti gubuuf deemtanii takkittiin isinii dubbattu. Takkittiin amma shamarran biyya Arabaatiif isinii dubbattu isii fi sifaan kana maa emoji boo'ichaatiin jechii garagalchitan. Isin garee uummata nama ajjeesuu kana moo naaf galuu didi. Ukkaamsanii nama icciitiin harka jiru harka galfadhaa ta'a. Dubbii akka itti qoratamutti Muniir jira, asii Mubaarak jira, ijoolleen hedduun jiranii jechuudha. Maaliif jennaan, hin babal'isina, namni yaada kennu akka hin baay'an, namni icciitii kana baasu akka hin baay'an, kallattiin al kallattiin Ibraan naa nama galchaa, mucayyoo please, fuulduratti Ibraan galchii lubbu. duuti. Eshi Ganni, an amma siifan bu'a, dhaggeeffadhu, nama biraa Nama galchi. mucayyoo Namni itti mumaa inni bakka amma mucattiin duute hin deebitu miti. Dhugaan mucaa kanaas akka amma galgala isaa 10tti nu obsaa, mucattiin haa dhuftu, haa dubbattu, haa laqa. Bakka dhuftee haa dubbattu. Ayyee burte, ati deemi, lakkoofsa mucayyootis na ergi, WhatsAppiin waliin haasofnaa. Galgalan deebi'ee banuun kiyya waan hin oolleef galgala fidee nufa Ibrishaa wallaa galchaa yeroo takka. Ila jarana gana borus boo'uuf deemna, laala. Har'a akkuma qabbanneedha dhugaa kana zim jennee duute duute jennee yoo dhiisne, borus takka du'a. Boru anuu du'uu danda'a. Anaayyuu ajjeesuu danda'a. Eenyuma keenya hin ajjeesa, warri ijaasaa, warri mana ijaasaa hunduma keenya fixuuf deeman. Anaas ajjeesuuf deeman. Nurraa dhaabbachuu qaba. Du'iitiin ijoollee teenyaa seeran haala seera hin qabneen du'aa jiran stop jedhanii nurraa dhaabbachuu qaban. Oromoon Oromoo ajjeesuun nurraa dhaabbachuu qabdi. Har'a odoo saba biraa ta'ee, dhugaa rabbi waliin gaddachaan sila. Oromoo waan ta'eef kin Oromummaa jala suuqqaman. Gwaantii harka akka nama gwaantii godhatee, gwaantii Oromummaa jala godhatanii ijoollee daa'ima fixaa jiran lafarraa Dubaay irraa fidanii, Beerut irraa fidanii, Joordaan irraa fidanii bakka tokkotti affaganii ajjeesaa jiran. Baay'atu immoo du'uudhaa fi naqaqqabaa jechaatu jira jechuudha biyya Dubaay keessatti. Dur gizee nuti biyyaa baanu biyya Dubaay keessatti namni hin du'u. Maadaamii miti, maadaamiin nama jamaran, maadaamiin nama ajjeestu, maadaamiin nu ajjeestee hin beektu. Arabni nu ajjeestee hin beektu. Arabni isin ajjeestee beekti ijoollee. Arabni nama ajjeestee hin beektu. Arabni nama ajjeestee reeffa galchinee akka inni nuti. Oromummaan nama ajjeesa. Takka margiin nama ajjeesan, takka sababa yookaan maallaqa nama harkaa nyaatanii ijoollee sababa saniin duuti malee Arabni takka nu ajjeestee hin beektu. Arabni Dubaay keessatti ajjeestee beekti? Sarratanyaa ajjeestee beekti Arabni Dubaay keessatti? Hin beektu. Hin beektu. Hin beektu. Ijoollee hin beektu. Arabni odoo nu ajjeeste immaan jiraannu turreeyyu. Nurraa dhaabbachuu qaba. Ijoolleen keenya, du'iitiin ijoollee keenya qabbannee irratti gahuu qaba. Micayyoo tana irratti gahuu qaba. Gahee baqaan hin ga'a. Hin ga'a. Abashaa wajjin bulaa. Oromoo wajjin hin bulin, Abashaa wajjin bulaa. Abashaa isin hin ajjeestu. Abashaa isin hin ajjeestu. Sabni nu dhiisu jedhan. Duuba saba ishiitti jira jedhan. Duuba maatii ishiitti jira jedhan. Nu dhiisan jedhan, Abashaa isin hin ajjeestu. Kan isin qoroxxoomee isin nyaachaa jiru ijoollee Oromooti. Dhugaa keessanillee kan dhoksaa jiru ijoollee Oromooti. Kan lubbuu keessanillee baasaa jiru ijoollee Oromooti. Kan maallaqa keessan nyaachaa jiru ijoollee Oromooti. Kan qaama keessan Baangaalitti gurguraa jiru ijoollee Oromooti. Dubaayin keessatti. Ani marrimaan na gubate dhugaa. Dubbadhaa isin. Marrimaan keessa naa gubatu, marrimaan na gubate. Ganni, waan wayii si ergee jira. Yoo sagaleen kiyya jiraate, Ganni, hin aariniitii, habibtii tiyya. Hin aariniitii, yeroo takkatti uummata kiyya waan si erge hin laaltaa. WhatsAppiin kee na jala badina fakkaata, asumarraan si erge. Mucayyoo gartee fibii malee waan biraa hin qabne, ragaa qabatamaa waan mucattii tana duuka hordofaa jirtu, ka gartee shira of keessaa hin qabne, waan TikTokiin afuufaa jiran kana takka kan beeyne, ka halkanii guyyaa hirriba dhabdee jira, si ergee jira, ishii dubbista. Kaaniitii ragaa qabatamaa burteen illee haa fiddu, hin laalla. Ammaaf ati si ergee jira, achirraan seentee booda itasirraa buute Messengeraan mucayyoo san dubbista, hin qabdu waan taateef mucattiin TikToka waan jedhamu. Okay. Ragaan qabatamaa fi maal akka uummanni sun jedhee waan lafa jirutu jira jechaadha. Rakkoo hin qabu. Keessanillee warra maa maal sin dandeessu sii galee sitti tolee fi keessan. Burtee, sagalee mucayyoo asirratti hin banin bannaatish. Amma dhaqee dubbiin harka jijjiira uummanni. Eshi ay, amma sagaleen Sagalee Ila Ganni akkana godha. Jarana, sagalee mucayyoo asirratti hin banina. Burtee hin galchina laayifii si galchuu barbaannu. Mucayyoo sana si galchuu barbaannu jara namni nu dhagaa jirtani yeroo takkatti na dhagaa haftee qeerroo. Mucayyoo san sagalee isiitii fi waan takka as hin fidina. Yoo dhugaa mucattii tana dhiiga isiin baasna jettan burtee ganniidhaan akka wal dubbistu godhi. Mucattiin amma kallattiin gartee maktaba dhaqxee warra gartee biiroo kana dhaqxee gaafattee ija obboleettii tiyyaan argisiisaa jettee kadhattee dhabdellee gannitti ergee jira haa dubbistu. Atillee burtee itti ergii asirratti fiduu hin barbaannu. Maaliif ilmi namaa haga walii godhurra haga wal godhutu caala sii galee. Iccitiin kun waan ambaasii wal keessa jiruuf mucayyoo asirra hin fidina. Maaliif kam lafaa kaasnee kam lafatti deebisna waan ta'eef keessaan ganniin illee haalaan waan nu dhibe kana ganniin haa agartu. Ganni. Mucaan amma nan galeetti sheerii godhuufi. Yoo sheerii yoo dhufuu dandeesse haa dhuftu haa dhufu. Yoo dhufuu dandeesse haa dhuftu yoo dhufuu dandeenya galgala isaa 4tti beellame isaa 4tti hin deebiin as seena liifi. Lakkoofsa ishii namatti hin kennin adaraa kee burtee lakkoofsa ishii namatti hin kennin kanas mucayyatti anumaan naagganan. Kumattuu iyyuu hin kennu tiiktookuma kanarratti dhuftee haa dubbattu dhufeen dubbadha waan jette namatti hin kennu quxurii ishii. Amma isheentu burtee. Sheeritti godhe ayyee. Kan tiktook irratti dhufee nan dubbadhe suni kan mana kontiraatatii baaste sanii. Ee caantiniidha burteedha. Beeruti as fiddee mana kontiraatatii baaste. Ishiidha waan nan qabi ishii fidi. Fidi ishii kalaas. Ani meekanan ani dubbachaa jiru. Ani meekanan ani dubbachaa jiru karaa keessaa fixee waan hundumaa dubbadhee maatii ishii ganama naa bilbilanii maatii ishii faana dubbadhee intalli hadaadaa ishii kana waan nam mucaan akka itti duute eessatti akka duute kan beeku kana kun nuu qabamuu qabdi nuu dubbatamuu qabdi. Eewwa ishiidha lubbuu ishiidha. Ani san jechaa jiru koo ishiidha. Kwani kun isan jechaa jira. Yaala fidi. Bakka ishii akkanaanya ishiin haa dhuftu tiktook irra maal sodaatu? Tiktook irra dhuftee haa dubbattu. Dubbatina ishiin bichaan haa dubbattu akka hin kaanne warri sagalee waraabuu barbaadanis sagalee waraabaa sheerii gochaaf hin jira kun amma kootuu galiin jedhaan tiktook dhuma irrattis waan kanaa miti. Nama hin galchina Muniir nama hin galchin kalaas bakkee tokko hambisaa fi haa dhuftu. Taap taap godhaasi warri jala jirtan yaala. Koppiliinkii godha koppiliinkii. Eshi kootu Koppiliinkii natti mul'achaa jiru jinoo meeqa kudha. Hanqasuu koo micootanaatu haa dubbattu jeeti. Rakkoon hin jiru. Taap taap godhaa mee koppiliinki taap taap godhaa taap taap koppiliinki. Gizee waliif haa kenninu qoy gizee tokkicha nan waama. Burtee ganni yeroo miti ganni yeroo kootu ganni yeroo galatti ishii sheerii sii godheera karaa keessatti galiitii si galchiti ganniin dafa amma si eegaa jirra. Bakka akkuma dura karaa keessaa natti dubbatteetti osoo waan na tokkotti hin dabalin osoo waan na tokkorraa hin qannasin hin beekta waan ta'eefu kootutii dubbadhu. Bilbilittii immoo niitii ishii kan biiroo ishii achi galchitees fidiitii kootu ishii nabsee. Yoo barbaadde viidiyoo hin bayini atumtu bichaan kootutii dubbadhu. Daf ishii mucaa namaa immoo fuutee hin bayiniiti mucaa bakkee tokko godhadhu ishii. Bakka sheerii godhee fi kun amma dhufaa jirti. Sheerii naa godheette. Mucaa arabaan ofirraa qaba viidiyoo hin ba'uu naan jette rakkoo hin qabu hin jedheen. Burtee akka isheen viidiyoo hin baane isheefillee gaarii miti. Taap taap godha koppiliinkii meeqa gootanii jirtan natti mul'atan koppiliinkii.